Apostol, akam jirtan nagaya fayyada Welisa Haria John kamu kajan sagalensa sagale kilolu marrakan ke simbirro gabu zeyoni sininjelle sinitinke jibne ega Welisa kan simachuf look up awa achuman gada studio entertainment subscribe like share no goda wal male mal kabnare studio kenyati Welistotni Haria ni ban Welistota ogumadan halan rigamani srefamani tolfamani ban wantef Welisa kan akanu simattan jimata galgala Yor bije isim branga uf demna Welisa akam male jala chufte sarida hangaj matati Gada Studio Entertainment randebia Gada Studio Entertainment like share subscribe guru in ramfatina bilbile sadistuku in ramfatina hangaj matati naga nutra bye bye. Yoya ilman romund akam jatfaya kisen an dina wal dajaneti welnisan asrat harga jirtan john kamu jeda welu ijaf qalbi ummata awot kabate fajir isenes angasit kara gada studio entertainment wanata f gafa jimata saati kula lamarat digaddi fa angasit isen subscribe share gochu lan jejebesa mucan kun muca sagale bareda muca qatale wanata f adara kisan akka jajjabeessitan abdii nisan irraa qaba kallattuma ulfaadha akkam jirtu nagaa keessan yaani john kamuun jedhama yeroo ammaa kana albama bareedaa qalbii namaa hawwatu kan gurra namaatiitun hojjechaa ittiin jira yeroo dhaf garuu viidiyoo tokkicha isiniif qabadee dhufee jira innis gaafa jimaataa sa'a 12tti karaa gadaa istuudiyoo intarteenmentiitiin ni gadhiifama waan ta'eef agasitti gadaa istuudiyoo intarteenment subscribe share like gochaa akka nu eegdan kabajaan isin gaafadha galatoomaa nuuf jiraadha.